بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات والأرضين، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. ربي قال تقلتنا كربين ورا سمتشا يوكين سمنا رمضاناتي في ولك قبمني خيري أقوه في جنة. ربي قال تقلتنا ولله الحمد. بعد سنة يبوليا فرصانتن يوكين yeroo akkana argachuun, lahdaa akkana argachuun waan akkana garteetiin maal qaaliiti. Namni cufti milkaa'u jechuu kana. Asumarraa wanni irraa dubbannu, mee Ramadaana kana akkamiin simannaa? Uumaan argitee namni keessummaa jabduu hin simata. Simachaa jechuun isa gad dhiyeessu, haala qophii agartaniitiin maal haala qophii jabaatiin isa dhiyeessu. Mee Ramadaana kana akkamiin simannaa jechuun nuyin kun amma. Ramadaana kana akki simannuun waa hedduu laalla jechuudha. Tokkoffaa, hayaata Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkamiin simatan Ramadaan? Salafuna saalih, warri agartanii salafaa, ka sahaabaa haa ta'u, ka taabi'aa haa ta'u, taabi'a taabi'aa haa ta'u, agartaniiti akkamiin simatan Ramadaana kana? Haya, ulamaan akkamiin agartanii simatan yookiin qeebalan kana jechuudha. Ramadaanni qaraa kennaa guddaa Rabbiin ummata nabiyyanaa Muhammadii kenne. Kennaa guddaa Rabbiin ummata nabiyyanaa Muhammadii kenne jechuudha. Ramadaanni Rabbiin maqaa dha'ee Qur'aana keessatti dubbate. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ka Qur'aanni isa keessatti buufame. Kabajaa qaba jechuu akkas jechuun. Qur'aanni keessa buufamuun, Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Haasawa Rabbiiti. Wanni isarra kabajaa qabaan jiru. Waan kabajaa qabu guddaa kan Rabbiin yeroo kabajaa qabdu keessa gabbuuse sun Ramadaana jechuudha. Sun Ramadaana jechuudha. إذن asitti Rabbiin maal nu garsiise? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ka Qur'aanni isa keessa buufame jechuun taphan seen jechuudha. Yeroo ajaa'ibaati jechuudha. Qur'aanni keessa buufamuun yeroo maal, Qur'aana kanatu Rabbiin waan dabrillee keessa dubbate. Waan keessa jirullee keessa dubbate. Waan itti deemnullee keessa dubbate. Qur'aana kana keessa waa hunda kaa'e Rabbiin. Wanni Qur'aana fakkaataan jiru. Qur'aana hagana kabajaa qabu kana ka Rabbiin لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدئا jedhu kana. Qur'aana Rabbiin sifa hedduutiin dubbate. Ramadaana keessatti isa buusuu jechuun Ramadaanni kabajaa qabaa, ji'a guddaadha. Waan guddaa, waan guddaan dhiyeessan jechuudha. إذن Ramadaanni qara ji'a akkanaa kana. Ji'a akkanaa kanaan Rabbiin ummata nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabaje. Kanaafuu agartaniitiin maal, ji'a Ramadaanaa kana amma nu gad dhiyeessinaa yookiin akkamiin simannaa jechuudha. Ji'a Ramadaanaa kana akka itti simannuun qaraa Ramadaana dura ji'a hedduu dabre. Rajaba dabre, Shacbaana dabre. Rajabatu dabre, ji'a amma dhume kan. Shacbaanni ka amma keessa jiru kan. Ba'ada sanii Ramadaana jechuudha. إذن jiini la isa duraa kunuyyuu qaraayyuu ji'a kabajaa qabu. Rajabni ashhurul hurum irraa tokko. Shacbaanni ji'a nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sooma keessatti guddisan. Hadiisa keessatti agarteetiin akkuma nu himan rasuulli rabbii agartaniitiin maal ji'a agartaniitiin sooma sunnaadhaa ji'a sha'abaanaa irra agartaniitiin guddisanii ka sooman hin jiru jechuudha. Maaliif sun waa hedduu agarsiisa. Tokkoffaa jiini sha'abaanaa kun muqaddimaa ramadaanaati. Ramadaana dura dursee dhufa. Ramadaanaaf nama qopheessa jechuudha. Kanaaf rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam isa keessatti qophaa'e. Maaliif akkana isa keessa soomta jennaan rasuulli rabbii ji'a uummanni irraa gaffalu hedduu ramadaanaatiif hedduu rajab jira ji'a namni irraa gaffalu kanaaf jedhan. Idan ji'a akkanaa kana jechuudha. Kana keessa argitaniitiin maal ramadaana argitanii ji'a kana keessa ramadaana agartee simanna jechuudha agartanii ji'a sha'abaana keessa baanii ramadaana simanna jechuudha. إذن كنافو جاء شعبانا كنرى فكين نفس الأرض وانجا إذا دخل شعبان علمان يوكين سلفني أسين دور يو شعبان نسين وقمت عن جنان أقبلوا على مصاحفهم قرآن فول دي فتية كن بيك ديسا رمضانات ديسا رمضانات يو رمضان دورت وفين كرفيسين رمضان كيسا وفي كرفيسا يوفين وفي كرفيسان akkaan agartaniitiin dogoggora. Ramadaana dura uf qopheessuu qabda. Kanaafuu wajjaa sha'abaanni dhufu argitanii salafni maal ta'an? Aqbaluu alaa masaahifihim. Qur'aanatti fuula deeffatan. Wa akhrajuu zakaata amwaalihim. Zakaa qabeenya isaanii irraallee ammaantan qopheessan yookiin baasan jechuudha. Maaliif jennaan warra rakkataa harka qalleeyyii baanan kan qarqaaruuf akka isaan ramadaana keessa waan soomaniin argatan ji'a sha'abaanaa kana keessa zakaa itti baasan hedduun namaa akka isaan ofiin qarqaaranii. Watarakuu in lakkisan jee ramadaana keessa alkathiira min mashaagili duniyaa. Shuglii duniyaa hedduu ofirraa dhaaban ji'a sha'abaanaa kana keessa. Maal si banchaa ramadaanaatiif? Maal nama amma uf leenjisetu yoo ramadaanni gad dhufee kheyrii ramadaanaa san buyyachuu danda'a yookiin saamachuu danda'a yookiin agartaniitiin maal haamachuu danda'a jechuudha. Kanaaf jechuudha. Kanaaf agartaniitiin maal waan jedhan rajabu shahru zar'i jedhan. Jiini rajabaa ji'a facaasaa. Jiini rajabaa ji'a ashurul hurum ji'a namni keessa soomu rajabni hin beektanii ji'a kabajaa rabbiin kenneef afran keessaa tokko. Jiini amma sha'abaana dura dabre. Kanaaf ulamaan waan jedhan rajabni shahru zar'i jedhan ji'a facaasaa ji'a namni keessatti facaafatu kheyrii facaafata jechuudha. Wa sha'abaan shahru saqyi jiini sha'abaanaa ji'a waan facaafte san biqilaa biqile kana bishaan obaasan maal bishaan obaasan jechuudha. Wa ramadaanu ramadaanni shahru hasaad ji'a haamachaa namni hin facaasin obaasuu danda'a. Namni facaaseen obaasin haamachuu hin danda'a. Maal argee haamata? Idan nama qara facaasee obaasee lafaa qabutu ramadaana keessa haamachuudhaaf bobba'a. Namni facaasee hin qabne ramadaana keessa haamachaan guddoo fagoodha jechuu aqliirra. Kanaafuu rajaba keessa facaafannee jirra. Akka. Haya, sha'abaana kana keessa biqilaa bishaan obaafannee jirra. Kanaafuu dubbiin teenna akkaan jajjabdu jechuudha. Dubbiin teenna akkaan jajjabdu jechuudha. Kanaaf waan jedhan kaana Amr ibn Qays idhaa dakhala sha'abaanu aghlaqa tijaaratahu. Beesharaa isaatu yoo sha'abaan ni seene ramadaan nu seenne bar ni hidha. In cufa jechuudha. وتفرغ لقراءة القرآن أمر قرآن صوم في قباجة وكانوا يقولون مالجا طوبى لمن أصلح نفسه قبل رمضان وملكاه يوكين شجرة جنة خيس تاتيتو إساف جرجيج يوكين ملكتو إساف جرجيج يوكين جنة إساف جرجيج إنون nama agartee osoo ramadaan hin gahin haala isaa nafsee isaa tolche nafsee isaa midhaaqse. Kanaafuu obboleeyyan Kana jira jechuudha. Kanaafuu Ramadaana dura Sha'abaanuma kana keessa qophaa'uu qabna jechuudha. Sha'abaana kana keessa nafsee teenya qopheessuu qabna jechuudha. Ramadaanni dhufe balbala gahe osoo inni nutti gadi hin seenin uf qopheessuu qabna. Wanni uf qopheessinuun kun maal hin dubbanna jechuudha. Baarakallahu fiikum. Tokko inni uf qopheessinuun ji'a Sha'abaanaa kana keessa anniyya al-khaalisa inni yeeffanna. Yoo Rabbi jedhe yoo Ramadaanni dhufe hin soomaa, aniin agartee tawbadhe, aniin Rabbitti fuula deeffadhe, akka Rabbiin narraa qeebalutti hin soomaa niyyatta jechuudha. Maaliif wanni akkas jedhaniif niyyaan agartaniitiin maal akkaan barbaachiftu. Niyyaan akkaan barbaachiftu. Maaliif Ramadaanni kun kheyriidha. Wanni kheyrii itti qophaa'uu barbaachisa. Onneen illee itti qophooftee qaamaan illee itti qophoofte. Onnee maal niyyaa saalii agartee niyyachuudhaan. Kheyrii haga qaraa irra hojjedha. Qur'aana yoo qara juzii tokko ka qaraatu haga sirra qaraa jettee niyyatta jechuudha. Ammumarraa itti qophoofte jechuudha. Maal barbaachisa agartanii itti qophaa'uun. Nama amma itti qophaa'eetu yoo bira gahe hojjechuu danda'a. Namni ammoo amma ittiin qophaahin yoo bira gahellee boru iftaar osoo jedhu Ramadaanni biraa deema jechuudha. Niyyaan yoo hanqattee duutellee hanqachuu keetu mala Ramadaana kee. Allahumma ballignaa Ramadaan jennee kana garuu yoo niyyaa keeyyattee hin sooma Ramadaana kana jettee itti qophooftee si hin niyyatte ajalli Rabbii sitti dhufe. Maal ajalli Rabbii kun yeroo hin qabu. Sa'a yooyoottee waqtii kamuu ati godaanuun kee hin mala. Osoo deemtu godaanuun, halkan godaanuun, guyyaa godaanuun, ganama nagaan baatee galgala galuu dhabuun kee ni mala. Galgala nagaan raftee ganama ka'uu dhabuun kee ni mala. Buleessa kiyya. Hin beekan addunyaan kun argitaniitiin maal? Addunyaan tun waan ajaa'ibaa keessa Rabbi nu kaa'e. Lafa nu keessaa bobba'uuf teen kasaatii bobba'u nutti himin. Yeroo kamuu nu bobba'uun kenna ka agartee sodaatamu. Ka ammoo ajaa'ibni kanaan waliinuu nu uf irraaffanne. Ka hamileen kenna yaanni kenna dheeraa. Kanaafuu yoo atamma niyyatte osoo duutee illee Rabbiin sii kataba. Maaliif hadiisa keessatti waan jedhan man hamma bihasanatin inna Allaha kataba alhasanaati wassayyi'aati thumma bayyana in bayyanse Rabbiin agartee maal jedhe man hamma bihasanatin falam ya'malhaa katabaha Allahu lahu hasanaa kaamila. Nama kheyrii hojjedhe jedhee yaade osoo kheyrii san hin hojjetin agartaniitiin hanqate hasanaa kaamila isaa katabayya. Kanaafuu ati Ramadaana ni soomadhaa jettee ammarraa niyyachuu qabda. Ramadaana kana akka gaaritti soomaa jettee niyyachuu qabda. Maal yoo hanqattellee Rabbiin sawaaba sii kataba akka nama soomiiti jechuudha. Maaliif innamal a'maalu binniyyaat. Amalli namaa kan inni agarteetiin maal Rabbi biratti qeebalamuun yookiin agartaniitiin sahiha ta'uun ni yaada jechuudha. Waan nu beeknu nama hedduu jira kan hin sooma jedhee qophaa'ee jiru duuti isa hanqifte hedduudha jechuudha. Kan silaa soomuu fedhu. Kam kunta تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وخلان أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني شاعر. وانجين كم كنت تعرف هجم هجم بيت من صام في سلف إنما أس رمضان سندر صوم هجم هجم من بين أهل كغري ورسون أغرتي فاميلي كيت أما أبوليسا كيت أما أبوليتي تيت أما هادك تيت أما أبا كيت أما دبري أما أبوي أما أبير هجم هجم أهل كان وجيران أولان وهجم هجم كأولا والقبة التانين خلان يوكين أغرتي جالي Saahibni kan kee hagamii hagam ka agartaniitiin hin soome Ramadaana asiin dura. Laakiin afnaahumul mawt duutii isaan xuruurte yookiin isaan fixxe jechuudha. Wastabqaaka ba'dahum eega warri itti dhaabatee sute Rabbiin si gad si hambise. Ati gadafte hayyan ka jirtu. فما أقرب القاصي من الداني maaltu akkana walitti dhiyeesse kaleesse ka fagoo jiruuf ka dhiyoo jiru. Atiin hin du'in sullee beeku warra irraa fagoo hin jirtu. Uummanni yaa'u jira beekta bobba'u jira. Feete moo jaalatte uf irraanfachiifte moo uf qaabsiifte wallaahi bobba'u jira. Bobba'u jirraa beeku. Suti amma taraan nu dhaqqabeemi yoo ka taraan deemnullee taate. Isiinuu karaa taraan qabdu osoo guddaan ta'u xiqqaan du'a. Osoo ka dhukkubsatee fayyaa irra dhaabatan jiru ka fayyaa nagaa qabu du'a. Osoo miskiinni hadha du'a boru du'a qabbanaaf beelaaf hiyyummaaf jedhan dureessi agartee horii isaa bakka kaa'uu hin qabne du'a. Yeroon tun akkana yeroo akkana. Namni yaa'u jira jechuudha. Kanaafuu hin beektu haala kan kee obboleessa kiyya. Yoom duutaan beektu yaadni kee guddaa dheeraadha. Hamileen tee gadi hin dhiyaattu. Samaa dhaqqabdi. Wanni ati dalaguu feetu addunyaa kanarra gadi hin dhiyaattu. Wanni ati lafa keessa gad dhaabuu feetu gadi hin dhiyaattu. Yaadaa muraanni kee gadi hin dhiyaattu. Garuu dubbii haga isiin si gad dhiyaatte Rabbi malee namni beeku hin jiru. فكم من مستقبل يوما لم يستكمله جان hagamii hagam namni guyyaa fuula itti deeffate guyyaa wayii proogiraama wayii qabate ka fuula itti deeffate guyyaa san hin kaamilfatin yookiin hin guuttatin hagamii hagam waan hisaabanii keessaa bayanii. ومؤمل غدا لم يدركه namni boru waa ta'uu yaadu boru dhaqqaba boru waan akkasii ka guyyaa borii san hin dhaqqabin hagamii hagam. Kanaaf waan إنكم لو أبصرتم isin yoo silaa agartan hin agartan malee ina ijaan laalla malee uumuun agarru yoo silaa ka ijji keenya waa agartu taate إنكم لو أبصرتم الأجل osoo ajala laaltanii ka agartan taate ومسيره gartaniitiniin لأبغضتم الأمل وغروره silaa jibbitan hamilee dheertuu silaa jibbitan akka ajalli nama godhu osoo agartan hojii inni hojjetaa jiru osoo agartan hamilee dheertuuf dura keettan san silaa ijibbaattan sila gara Rabbii deebitan sila. Gaaf tokko Umar ibn Abdul Aziz khutbaa baase waan jedhe: إنكم لم تخلقوا عبثا isin bilaashan uumamne qub qabaadhaa jedhe ummataan. ولم تتركوا سدى ولن تتركوا سدى bilaasha hin lakkifamtanii quba qabaadha akkana Rabbiin isin hin lakkisu. وإن لكم معادا isin fulaa itti deebitantu jira bakka deem itti argitanii itti yaa'aa jirtantu jira. ينزل الله فيه للفصل بين عباده ka Rabbiin idduu garboota isaa gargar fooyuuf dhufu guyyaa akkasiisantu isin dura jira jechuudha. فخاب وخسر من خرج من رحمة الله namni ammoo rahmata Rabbii bal'aa kana keessaa bahe namni hongaha jechuun isa jedhe namni hongayaan namni dhugaan hongaye nama sani jechuudha. إنكم isin faana warra halaakamee dabree irra jirtan isin وسيرثها بعدكم الباقون waan isin amma qadhaabdanii walit qabdan akkuma isin warra isin dura dabre dhaaltan namni biraa isin dhaala. Nama sanillee akkasuma kadhibii dhaala. Bakka umarratti Rabbiin waa hunda dhaalu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan tiyya dubbiin jajjabdu jechuudha. Kanaafuu niyyaa nurraa barbaachisa. Murannoo nurraa barbaachisa. Ikhlaasa nurraa barbaachisa. Kanaaf Rabbiin maal jedha? ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Yoo silaa dhugaan isaan Rabbiin agartaniitiin maal dhugaa isaan waliin hojjetan dhugaa argitaniitiin dalagan silaa Rabbiin agartaniitiin maal waan isaanii baallame Rabbiin isaanii guutu. Idan maal barbaachisa? Niyyaa barbaachisa. Wanni nu amma Ramadaana simannuun maal? Niyyaa khaalisaan simanna jechuudha. Lammeessitu wanni nu Ramadaana simannuun maal? Tawbaan simachuu qabna jechuudha. Tawbaa nurraa fedhan. Maal jennaan karaa nu yeroo kamuu tawbaan nurraa barbaachisa. Maal jennaan nu warra cubbuuti. Cubbuun keenya tokko lamaa miti. Agartanii? Kanaafuu tawbaa saadiqaa nurraa fedhan. At-tawba qabla Ramadaan. Ramadaanaan duratti tawbachaa nurraa fedhan obboleeyyan. Tawbaan hiya waajibatun fi kulli waqtin. Yeroo kamuu tawbaan waajiba. ومن كل ذنب cubbuu kamirraayyuu tawbachuun waajiba. Garuu Ramadaanaa fi aakadu tawbaan irra jajjabdu jechuudha. Akkaan agartanii tawbaa nurraa fedhan. Maaliif tawbaa nurraa fedhan beeyta? Wanni tawbaa nurraa fedhaniif لأنك مقبل على موسم طاعة. أتي يرو إبادات تفول ديفتي جرت. يرو ججب قالي. وصاحب المعصية لا يوفق للطاعة. نمتش تشبو وجته ربين إن كنم إذا يوكين لا في سوف طاعة. نما تشبو وجته ربين طاعة لا في سوف إبادة لا في سوف كسكو قبضو يصير. نما تشبو وجته ربين مجيسو إبادة مجين وجت أجر مجيسو مال تشبوتان تلو قبام تشبوتان تلو قجيج لا يوفق للطاعة ولا يؤهل للقرب. ربي كلاوف ربي تلياتوف توفيقا كنا نيف مال إبادة قد بر توفيقا إبادان أكانت إبادة قد أنسني بر جالل ربي ربي في السكاليسو قرسيس مال سنما جوفان كن نورين أما معصية وجت ربنا كم التوفيق أكسيكن أكم حالة مجيساف حالة إبادة حالة خشوع حالة خضوع حالة ذكري حالة أغرتي تواضع إمي جيساف إمي جيسوف أبدا إمي جيسوف بيجا جبتو تأثيرا ربي إمي جيسوف ماليف وإني ربي نسام جيسنيف لين نمني كون كلام سيدا دي مجرى. فإن شؤم الذنوب يورث الحرمان. فإن شؤم الذنب يورث الحرمان. فرج أبو قرتيتني ما ربي التلياتنا مدعو cubbuun farra farra hamtuudha cubbuun. Farri cubbuudha ibaadaadhaaf agarteetiin hin laaffifamu yookiin ibaadaadhaaf argitanii haalli kee mijaa'u kana si dhowwa jechuudha. ويعقب الخذلان. وإن قيد الذنوب يمنع عن المشي إلى طاعة الله. بيك ونين سكال لا قبضي cubbuun nama sakaalti. Nyororo yookiin sibiila miila sikaantu si jira ati quban qabdu malee ka cubbuu. Gara ibaadaa deemuu si dhowwa si sakaala. Hin feeta deemuu hin dandeettu. Halkan kaatee salaachuu feeta hin dandeettu. Sooma sunnaa soomuu feeta hin dandeettu. Barsiisuu hin dandeettu jechuun haalli siin mijaa'u. Hin sooma jette hin soomtu. Ka'ee salaata jette kaatee hin salaatu. Qura'aana qara'ee hadha juzii 2 juzii hin qaraatu. Siin mijaa'u. Sadaqaa baasa siin mijaa'u. Rabbiin siin mijeessu. Maal cubbuutaantu si sakaalu jira. Cubbuutaantu si hidhu jira. Ati hidhamaadhaan agartu bar. Birbiraata si kaa'anii jiran ati quban qabdu bar. Maal waan kanarraa agartee akka rabbiin si hiiku cubbuu kanas irraa si hiiku tawbaa malee wanni hidha ati keessa jirtu kan irraa si hiiku hin jiru. Hin salaattaa of agarte malee salaasutti hin jirtu. Hin salaattaa zaayina inni dhufta jamaa dhuftaa of agarte malee hidhaa biraattu ka'at namni hin agarree sitti jira. Ammoo ajaa'ibni ka'anaaf si hidhaa san ofirratti hin beeyne. Uma agarra. Maal namni rakkoon tokko itti jiraate rakkoo kana ofirraa hiikuuf yaalii godha. Yaaliin goonu osoo yaalii goone rabbiin nurraa hiika. Osoo nu yaalii goone rabbiin nurraa hiika. Maal barbaachisa kun tawbaa barbaachisa obboleessa kiyya. Kanarratti maal waa dhugatu jira jechuudha. Namichi zambiin tokko hojiin isiin nama hojjettu hedduudha. Tokko ibaadarraa si hiiti. Haalli ibaadaa si hin mijaa'u. Lama qalbii si goysiti. Qalbiin kee oomta akka diinatti ni kamu imaanni. Hin salaata halaawa salaanni kee laddaan qabu. Qur'aana qaraata halaawaan hin jiru. Yoo feete salaatu leeyliin giddiin uf kaasi halaawaan hin jiru. Mi'aan laddaan hin jiru. Ima taata ammoo suuraa kanaa suma ejjetu mataa waliin. Maal konni kun cufti irra guddaan cubbuudha jechuudha. Wanni kana nutti ta'e maal cubbutu qalbiillee nu goyse jechuudha. Cubbutu ibaadaa irraallee nu toyse. Maal jennaan namni cubbuu faalateetiin hin jiru. Sidaajaa rabbii irra dhaabatee rabbii waliin haasa'u rabbiin agartee qalbii isaa kana magaggo'ee banuun guddoo jajjaba. Guddoo jajjabaatti obboleeyyan kiyya. Maal jennaan Maasiyaan keessu fasaahibul maasi almusirri alayha laa yuwaffaqu. Namni cubbuu hojjetu ka cubbuu irraan tawbanne rabbiin agartee isa waffaqu. Yoo hattaa ka'ellee cinqaan ka'a. Halaawaan qabdu ibaadaan isaa sun wan tokko lazzaan keessa hin jiru. Maal jee namichi tokko waan jedhe qad sadaqa lahu hiina qaal hurimtu qiyaama alleyli sanatan bidhanbin amiltu. Sun warra beeku sun anaaf si beeku hin dandeenyu xiyyaafte tama ajaa'ibaati. Waan jee namni tokko cubbuu hojjedhee gaaf tokko waggaa tokko guutuu rabbiin salaatul leyliin na dhoowwe jee kala. Inni warra salaatul leyliin ka'ee salaatu warra ibaadaa. Sababaa an cubbuu takka callaa hojjedhe salaatul leyliin ganna guutuu rabbiin maal naan mijjeessine jedhe. Cubbuu bee inni takka hojjete salaatul leyliin waan rabbi ittiin dhiyaatan irra jabaa beeka. Wajjaa namni rafee san kaatee rabbii keetiin warwaatu, kaatee rabbii keetii sujuuduun, kaatee qura'aana qara'uun, kaatee zikrii tochuun akkaan ulfaata. Ammoo warri rabbiin laaffiseef maashaallah hun tokko isaanitti hin fakkaatu. Ammoo ka'uu miti dubbiin halaawaa qabdii salaanni keessun, zikriin keessun, ibaadaan keessun, kadhaan teessun. Amma hedduu yeroo hedduu namni rabbiin kadhanne maaliif agarta beekta? Kadhaan kun lazzaa irraa dhufa. Lazzaan qabdu maal kadhatta? Jalliftee salaattee deemta. Kadhaan sin dhuftuyyuu. Kadhaan malee hojjaa si dhuftu yoo rabbi sii kennuu fedhu kadhadhii si keessa kaa'aba. Yoo sii kennuu feene hoo kadhama kana si cufa rabbuma kana hin kadhattu. Laa salaata keessatti hin kadhattu. Laa ba'da salaataa hin kadhattu. Laa mina kee keessatti hin kadhattu. Laa wajjaa qofaa salaattu hin kadhattu. Wajjaa namaa waliin salaattu hin kadhattu. Salaatul leyliin keessatti hin kadhattu. Khalaas mustaqnin akka nama rabbi irraa duroomee teeti. Maaltu kana godhe beekta? Cubbuu. Cubbuun nu sakaaltee miilaa wala fulaa cufa sakaaltee qalbiin duudde rabbi nu argitaniitiin nu duuchini. Akkas jeega. وعندما قيل للحسن ومن تقوان يا حسن البصري قيام الليل ددمني أكمي جين قال قيدتكم خطاياكم cubbuu santu isin sakaalee baraajee. Salaatul leyliin akkam akkam akkamitti dadhabde. Osoo amma nigdii tokko halkan bananii ka ati mallaqa hagasii irraa argattu wallaahi nu cufti namni hirriba yaani qaata hirriba sa'a san duratti yookaan ruboo saa yookiin nuusa sa'atti kaata yookaan sa'a tokko dura kaata. Maal jennaan wanni irraa si sakaalaa jiru kun ammoo ibaadaa rabbiiti. Ibaadaa rabbii waan ati cubbuu qabduuf jecha rabbiin irraa si sakaala haala sanii si hin mijjeessu. Dubbiin teenya jajjaba. Yoo akkanaa ramadaanni gad seene anaaf si ibaadaa hojjechuu dandeenya yoo ammarraan tawbatin. Maal tawbaa ammarraa nurraa fedhan jechuudha. Idan kanaafuu agartanii waan jedhan إذا كنت لا تستطيع قيام الليل وصيام النهار فاعلم أنك محبوس. وأنا تبيت وأنا namni gariin ufuu yuun daawwatu. Si ana akkam jira? Ibaadaan kiyya akkam jirti? Ana akkam rabbiin waliin deemu jira? Uf hin gaafatu iyyuu namni gariin. Isaa sawa khalaas. Salaata shanan jamaan salaate akka isaatti inni sawa. Ufuu yuun gaafatu iyyuu goggogiinsi kun fageenyi rabbi irraa argitee qalbiin isaa fagaatte kun qaamaan jira malee ruuhiin rabbiin bira hin jirre kan maalii takkaayyuu uf hin gaafanne iyyuu. Namni yoo dhukkubsate uf gaafata. Yoo quuqaan asissi jiraate badaa maatu na dhukkuboonni kun guyyaa 3 4 7 1 na deemu jira. Isbitaala dhaqee daktarii barbaada. Maa wanni kun na dhiisuti kun wanni waan taphaati badittiin na deemu jira jedhe. Laakiin waggaa guutuu ibaadaan teenna lazzaa hin qabne xaa'aan teenna agartee halaawaa mi'aa hin qabne takka uf hin gaafanne sila anummaan maal balleessee rabbiin waan kan na keessaa fuudhee takka ofiin hin jenne. Uf gaafii dhabuun sulleen agartee tiniin maal dhukkuba dhibi. Si haraaramuun fedhu jechuu beektu. Biraa si deemuun fedhu. Maal balleessaa kee namni yoo waa balleessee qaxxaan hin warwaata. Ati warwaatuun feetu qaama. Guyyaa irraa hin balleessita rabbitti warwaachuun feetu. Namni yoo waa balleesse ijoollee waa balleesse haadhatti waa balleesse abbaa waa balleesse hin warwaatu. Yoo warwaatu biraa deemaniif yoo isin hin warwaanne ati warwaachuun feetu. Idan namni qiyaamul leyliin hin dandeenye guyyaa soomuu hin dandeenye alaamaan isaa maal gartanii mahbuusun namichi sun hidhamaadha ibaadaa irraa khalaas ibaadaa irraa rabbi isa hidhee jira salaatul leyliin hin danda'u tawbaan danda'u ma tawbachuun fedhu ree azmiin hin jiru falaa budda min attawbati nasuuh Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuhaa. Tana tan nurraa fedhan. Tawbaa dhugaa yoo ati tawbatte, wallaahi Rabbiin argatee biraa sii deema. Rabbiin si araarama jechuudha. Ati tawbaa dhugaa tawbatteetiin hin jette, Rabbiin si araarama jechuudha. Waan je'an, ati kaatee Rabbi boo'uu qabda. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع jechuu qabda. Galtaniitiin ma Rabbii keetii warwaatuu qabda. Rabbiin dura kufuu qabda. Rabbiin biraa naa deemi jechuu qabda. Haya. Sadeessitu wanni ati ta'uu malte maal? Dubbii nama dubbanni tun akkaan jabdu. Dhukkuba kee atummaan ofirratti arge. Atummaan daktarii ofii ta'e. Dhukkuba kee ofirra wallaaluun halaakamuu keeti jechuudha. Yoo dhukkuba kee ofirra beetee, ganama tokko kaatee, obboroo takka kaatee, Rabbiin dura kuftee, "Yaa Rabbi, cubbuu cubbuu kan ittiin deebi'u biraa naa deemi" jette, wallaahi Rabbi si araarama. Homaa sirraan fedhu, tawbama sirraa fedha. Idan tokko maal ammallee, waqtiin itti deemni kun sharafa qafaa beektu beekuudha. Waqtii sharafa qabu kana agarteetiin maal, ulfinna kabajaa qabu kana hin saamadhaa jechuu beekuudha. Haya, tokko dhibii jira. Attaqallul. Tokko maal barbaachisa ammallee? Ijtihaada nurraa fedhan, wal'aansoo. Nafsee tee tana qabdee haada itti kootee Rabbi dura geessuu qabdi. Ibaadaa giddumaan itti kaasuu qabdi, itti ka'uu qabdi. Guyyarraa tartiiba ammujuuma kanarraa keeyyattee qiyaamu leeyli yoo qaran salaan, ammarraa hin ka'an iyyatta. Ammarraa hin ka'an iyyatti. Durumatti namni gariin qiyaamu leeyliin isaa fi Ramadaan faqat. Tahajjudni isaa ka Ramadaanaa calla. Taraawiin inni karaa Ramadaana malee hin jiru. Tahajjudni isaa namni gariin waan se'uyyuu, tahajjudni nuu Ramadaana malee waan jiraayyuu hin se'u bar. Tahajjudni bara halkan cufa. Halkan cufa jechuudha. Keessattuu namni warri kaan argitanii diinaa Rabbii harkaa qabu salaatu leeyliin ka'uu qabu, osoo raka'a lamallee salaat. Sharafa guddaa, ulfinna guddaa, kabajaa guddaa. Nuura Rabbiin fuula irra si kaa'a. Rabbiin nuura sitti uwwisa. Sababa ati agartee Rabbiif yeroo namni rafu san kaatuuf jecha Rabbiin nuura sitti uwwisa. Yoo ati ammoo kaatee Qur'aana Rabbii qaraatee, obboleessa kiyya, waan ajaa'ibaatti harkaanuu qaba. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Isbitaala deemuu qabna. Isbitaala ufumaa of geessuu qabna. Haya, maal qaba? والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Yoo ati nafsee kee kan cinqitee qabdee giddiin fuula Rabbii dura keette, Rabbiin agartaniitiin maal ufis si fuudha. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. Gartee Rabbiin akka hadiisa al-qudsi keessatti, nama taakkuu takka natti dhiyaate, ana immoo dhundhuma itti dhiyaadha jedhe. Nama dhundhuma natti dhiyaate, ana immoo akkanatti itti dhiyaadha jedhe. من أتى إلي يمشي أتيته هو. Nama deemsa suutaatiin gara kiyya deeme, ana immoo itti ce'a jedha jechuun. Yoo ati xiqqoo hojjettee fuuluma callaa Rabbi deeffadhu, tawbaa callaa onnee qulqulleessi, Rabbiin ufis si yaama. Sii mijjeessa. Ibaadaan sirraa deemti. Qura'aanni si jalaa deema. Soomni si jalaa deema. Sadaqaan si jalaa deema. Wannummaan si dhibaatu hin jiru. Yaa Allah yoo jette, Rabbi du'aayii sii qeebala. والذين جاهدوا فينا، جهاد نور رافع جهاد نفسه، لنهدينهم سبلنا. Rabbiin isin qajeelcha, in qajeelcha jedhe. Nama juhdii godhe Rabbiin argitaniitiin maal karaatti si deebisa, irra si qarqaara jechuudha. اهدنا الصراط المستقيم jechuun maal? Jallina kee jirraa nu qarqaari jechuudha. Laa, irratti dawaam nuu kenni yookiin irratti nu qarqaari jechuudha. اهدنا الصراط المستقيم yeroo cufa jennu kan maal akkas jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan tiyya, dubbiin keenya jajjabdu, dubbii jajjabduu kana uf yaaluu qabna. Wallaahi uf yaaluu qabna. Yaalamuu qabna. Yaalam, Qur'aanaan uf yaaluu qabna. Qur'aanaan uf yaaluu qabna. Namni Qur'aanaan uf hin yaalin waan uf yaaluun hin qabu. Ilmii barachaadhaan uf yaaluu qabna. Salaatul leeliin uf yaaluu qabna. Sadaqaa osoo xiqqaatte kanaan uf yaaluu qabna. Rahima sufuun uf yaaluu qabna. Haadha abbatti tola ooluun uf yaaluu qabna. Miskiinaa rahmata godhuun uf yaaluu qabna. Yoo ati akkam ture, tawba amma amma guddifna. Istighfaara amma amma guddisuu qabna. Istighfaar cubbuu teenyarra amma amma istighfaar, amma amma istighfaar, amma amma istighfaar. Akkana yoo jenne, gaafa Ramadaanni dhufu, maashaa Allah tabaarakallah. Sihii qulqullooftee Ibaadaa uf barsiiftee leenjitee qalbii kee qulqulleessitee sihii agarteetiin rabbi dhiyaatee sijaadaa rabbiin agartee argitanii rabbiin ofis dhiyeessee halaawaa iimaanaa sii kenne halaawaa xaa'aa sii kenne ka akkanaa kan ramadaanni gadhu. Khalaas ati amma gaafas ajrii guurachuu malee wanni biraan jiru. Wanni si dhiban amma tokko wanni nu dubbannu tokko kam. Wanni kanarra nama qarqaaraa maal fa'a? Wanni kanarra nama qarqaara. Tokko istigfaar. Lama nyaata diqqeeffachuu. Lama nyaata diqqeeffachuu. Nyaata ofii guddisuu dhabu. Nyaanni balaadha. Qalbiin keellee gogaa deema. Ganama nyaatti, guyyaa nyaatti, galgala nyaatti. Khalaas qalbiin kee gogaa deemuu malee wanni tokko si galte wanni tokko ka hiikkatu hin jiru jechuudha. Nyaata nyaatiin hin jenne nyaadhu laakiin xiqqeessi. Maal nama nyaata ofii guddisu taate tokkoffaa qalbiin kee hin banamu. Gartee qalbiin kee inshiraahan argatu. Lammeessituu qasaawaa qalbiin kee gogaa deema. Sababaa nyaata kanarraan kanaaf warri argitee rabbi nyaata hin guddisan. Warra nyaata guyyaa keessa marroo tokko nyaatu jira. Warra marraa lama nyaatu jira. Sanuu diqqeessee maaliif akkuma nyaata guddiftuun qalbiin kee gogaa deemti. Akkuma nyaanni kuni dhuga kanaafuu shari'aan ilma namaatiif hin gaha jedha agartee luqmaan inni agartee duyda isaa ol dhaabuuf agartee inni liqimsu isaa gaha. Yoo ammoo laabudda nyaatuun sirraan oolle nafa qaama garaa kee fulaa sadii qooduu qabda. Fulaa sadii qoodu. Nafaasa tokko nyaataaf lakkiftee, nafaasa tokko dhugaatiif lakkiftee, nafaasa tokko ammoo faraaga duwwaa lakkifte. Yoo akka ibaadaaf kaatis hin dhoowwarre. Yoo ati ammoo sadeenuutu nyaatumaan guutte. Ati nama qaari'e jechuun nama agartee muka qaari'e namni lafaa qabu kaasuu danda'a. Gudeelcha qaari'e lafaa kaasuu hin danda'a. Haya surrii kanatti ol si aaree khalaas agartanii ibaadaa osoo salaatu leelii mika feete kaate hojjechuu hin dandeessu. Maaliif jennaan waan kan rakkoon kan. Kanaafuu nyaata keessumayyuu ramadaana keessa nyaata xiqqeessuu qabna. Namni gariin akkuma gaarii geeffatee taraawiya salaate taraawiyaa salaatuu danda'a. Ol ka'uuf battaa'uun jaarsa isaan qifte maal nyaata sababaa nyaata godhu guddisanii maal. Kanaaf maaliif jennaan ramadaanni fursaa nyaataatii miti bar. Ramadaan laysa fursatan lil-akli wash-shurb. إنما فرصة للتقرب إلى الله. فرصة ربي التين مالي فرصة نياتا تيمت. نياتا يو أكلي كبات تكوما تكفرات. قروس جلان نكو بعد رمضان اللي كو يمال. لكن أمو نما أقام يقام صلاة الليل ندو نيان. نما أقام يهقام يرو أغرتيتين وعين كيبا لم تسلاكا لتو كسلاكا إيه ربي كالتو رافي سببا نياتو في قد سيبجد. Nama agam ya agam man sababa qudamte qasawaan qalbii irraa dhufte. Qaswaa qalbii wanni fi tokko kasratul akl. Qaswaa qalbiitiin gad dhufte. Amma amma adammallee hom dhuydu. Ammallee akkuma wazunguu kaan. Qalbiin kee gogaa deemte kalaas rabbi irraa fagaataa deemte. Ammoo juu'iin beelli rabbi si dhiyeessa. Martanii rabbitti dhiyaataa deemte. Ibaadaan halaawaa ibaadaa argatte. Xaa'ante agarteetiin immaa lazzaa qabde. Si galtee. وان كان يا لابات كون كثرة الكلام هذا قدسوا أبو أنا سنة جي كنا مواسم كنا كنا كيس هيرون حاسوا دكاته قبل لا بد من أتياسو تو مجرى قرو دك فتشو قبل توبة قدسوا قبل هيا جي أرجي كنا كيس أبكم مثلا أجرتي حمناماتي في مالك أم مرة في برسيسو قبل لكيسو جي رمضان أركتيتني ما جو ما شعبانا كنا توبة قدسوا قرتنيتني akkas tochuu qabna. Yoo san jenne obboleeyyan tiyya maashaa Allah rabbi dhiyaanna jiru. Nufuusukum maxaayaakum ilaa rabbikum. Nafseen teessan geejjibni isin yaabbattanii gaariin isin yaabbattanii gara rabbiitiin deemaa jettanii nafsee tana. Nafsee tana jechuudha. Kanaafuu fa'aslihuu maxaayaakum tuwassilkum ilaa rabbikum. Yoo isin geejjiba keessan ka yaabbattanii deemtan kana midhaaysitan rabbi biraan isin geetti. Yoo isin ammoo nufuusa keessan tazkiyaan tochin Nufuusa keenya ammarraa Ramadaanaaf hin qulqulleessin, ammarraa ibaadaa Rabbiitiif, ammarraa ta'a Rabbiitiif, ammarraa agartee taqarruba agartee Rabbitti dhiyaatuudhaaf lubbuu keenya leenjisiin, namni fuudhee achi sijaadaa sanis si dabarsu hin jiru beeku. Rabbii kee waliin ta'aamula ajaa'ibaa, sirrii ajaa'ibaa qabaachuu qabna. Akkatti Rabbi obboleeyyan tiyya ammarraa. Bari isin callaan hin baanu, ofillee baana. Tawbachuu qabna wallaahi. Maal jennaan gartanii isiniin maal akka milkoofnuuf jecha, akka ibaadaa Rabbiin agartee khayrii Rabbiin agartee ol kaa'e kana argannuuf jecha. Yoo ammoo ofi cal'ifne, nafseen namaa tun akka abbaan godhe taati. Yoo inni haada itti furee gadhiise illee hin fagaatti, hin deebitu, ammallee akka taphaatti hin deebitu. Fardi yoo agartee yaabbatin algabara ta'ee ala taa'ee ala taa'ee jedhe maal ta'a? Buubaa deema jechuudha. Asin deebi guyyaa dhibii qabuu hin dandeettu. Fardi torbaan, ji'a tokko, ji'a 2 yoo ati yaabbatin hin qabsiisu. Nafseen namaa akkas. Yoo ammarraa qabdee ati hin deeminiin, kalas guyyaa dhibii gad deebin isii jajjaba. Yoo hin deebisa jetti illee ifaajee guddoo sirraa barbaachisa. Nafseen teenna sun akkas. Yoo ammarraa qabdee hoo. Sana sana wanni nu dhibaa kun keessattuu waan agartee nafseen barattee aadaa godhatte. Agartaniitiniin yoo irraan dhoowwin, yoo agartaniitiniin maal haddii ittiin tolchin, daangaa yookiin seera ittiin godhin, nama jalliftii jechuudha. Kanaafuu wanni walii nu dhaabnu, baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran, agartaniitiin dubbii ajaa'ibaan nu bira deemu jira. Halkan kanarra tawba, istighfaar, niyyaa saadiqaa, ijtihaad, kadhaa Rabbi, kadhaa Rabbi. Haya, nyaata illee qiyaasumatti yoo dandeenye soomu. Kanaaf Nabi Muhammad sallallahu sha'baana in sooman jedhe, irra hedduu isaanii sooman. Maaliif agartaniitiin ma qalbii nafsee isaanii agartanii barsiisuuf leenjii feeti. Soomni illee ittillee hin jabaatu, ammallee soomni toobaarra nama gargaara. Rabbitti dhiyaata namni sooma guddisu. Maal beelli kuni gartee qasaa'ummaa qalbii kana sirraa balleessa. Kanaaf soomni kun inni argitanii soomni sawaabni isaa guddaa ta'e, fuulli isaa guddaa, sirrii hedduu sooma keessa jira. Kanaafuu obboleeyyan Rabbii, maashaallah tabaarakallah, ammarraa jabaadha. Yoo ati ufin laafte, addunyaa Rabbiin si uume haadha abbaan kee illee dura si dabarsuu hin danda'an. Rabbi si dhiyeessuu hin danda'an. Yoo ati Rabbitti ufin hin dhiyeessin, jabaadhu, warra kee illee jabeessi, ilmaan kee illee jabeessi. Tawbadhaa, karaa Rabbii deebi'a, Rabbitti haa deebinu, haa tawbinu, qalbii keenya kana haa dhiinu guyyaa cufa. Guyyaa cufoonni dhiqaniin tawbaa fi istighfaar kana, khayri Qur'aana qara'uu haa guddifnu. Wanni akka Qur'aanaa nama dhiqa. Istighfaaraaf tawbaa yoo bira kaanii du'aa'ii bira kaa, wanni akka Qur'aanaa nama leenjisa yookiin nama dhiqaa hin jiru. Qur'aana tadabburaan ati qara'an. Kana kanuma isin jedha. Maasha Allah, galata qabdanii. Jazaakumullahu khayran. Insha Allah waan Rabbiin kadhannu haga Rabbiin Ramadaanaan nu dhaqqabu. Yaa Rabbi, Ramadaanaan nu dhaqqabi. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. ربي رمضان nu haa dhaqqabsiisu، Rabbi Ramadaan nu haa dhaqqabsiisu. Warra ammallee Ramadaana kana dhaqqabee gartanii nuyin tawbaan nurraa qeebalamsee jiru, nuyin Rabbitti dhiyaannee jiru, agartee isiniin maal akkasii Ramadaanni gad dhufu awwal leeyla agartanii Ramadaanaa guyyumsan warra utaqaa min annaar, warra ibidda jalaa Rabbiin balchoomsirraa haga Rabbiin nu tushu Rabbii keenya kadhanna. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ربي نغرتي توفيق أنو هاكن بوتك إن هوتك إن ربي نغرتي هرارم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من البخل والجبن، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك ومن جميع سخطك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. كيف كان ربي نسان الرها جالتو مهادرة جبدون دبرسني جراني. أما نمني يرو أما كان أكور تيك توك الرتي وان نمني اتكل فوانا ددا يو كيسن في دين نمني ومهادراني لا فتسيان مهادرانا مشيني دبرسنتوني أكمل وان الرقبد ani waan aga yoonaan argatin waan amma isaan muhadaraa godhan kana keessatti waan haarawa haga yoonaa ilmi jala deemuun argin argate. Qabxiin lammataa waan duuba argitaniitiin nama wayita musaafirummaa keessa jiru wayiti musaafirummaa keessa jiru namni hedduu dhukkubsata. Waa takka waan nyaatullee hin qabu fayyaan isaa kaamila. Barbaanu rabbiin itti nu haa geessu. Allahu ta'ala iddoo waan jabduu irraa nu gorsanii jiranii wanni dhibeedhaan nama fixaa jiru akka nyaata ta'e argitanii. Namni wayittii musaafirummaa keessa jiru ka waa tokko hin qabne waggaa tokko faa waggaa lama faa osoo hin dhibamne ta'a. Amma baatii lamaan gahu infekshina jedhan maalii jedhan hospitaalatti deema maaltu akkana isa goraatiin hin jira. Nyaata guddisutu akka akkas ta'e daliila dubbii isaanii keessaa waan gadi bahu. Ani yeroo dheeraa yoo ani ilaalu sila wayittii musaafirummaa isaanii hin dhukkubsannu amma maa dhukkubsanne. Nyaata illee waan gara garaa nu arganna. Dhugaatii illee ni arganna. Guyyaa keessa marraa sadi nyaanna. Ofii baatii lama baatii tokko eeguu hin dandeenyu osoo hospitaala hin dhaqin. Daliilli kanaa kana jechuu irraa fudhatamaa jechuudha. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairal jazaa.